waan kan haasaa kan maanti sunufit faayidaa barnoota am iyo kana agara godin boran haati ijoolleen hedduun kitaaba barreessite kitaaba eebbisiisuu jira kitaaba namii beeksisuu jira waan kan hojii argu inspire na godhaa jechuun dhalooti ammaa sadarkaa kanatti gartee namii barnoot barachuu bir dabree ammaan tan sadarkaa barreessuu kitaaba akka walaloo ta'uu seenaa ta'uu asoosama ta'uu sadarkaa kanaan namii hin guddachuu hojjaan argu you know it really inspires me. You know, it really makes me happy. Jajjabeessu malee jechuudha ijoollee kitaaba barreessite kana jajjabeessu malee. Duub jajjabeessine ammallee gam dhibiillee walillee gorsuu malee walillee argitee wal dhaamsallee walii dabarsuun hin barbaachisaa jechuudha. Dhaamsi himaa namoo nam kitaaba barreessuu fedhuuf. Kitaaba barreessuu nami cufti barreessuu hin danda'a. Ammoo waan barreessan nami cufti barreessuu hin danda'u. Waan kitaab sun kitaaba tolcha nami cufti barreessuu hin danda'u. Kitaabii fuul qabaatee fi barreeffamu callaaniti. Kontentii isaa murteessa jechuudha. Fakkeenyaaf sagalee nami cufti sagalee nyaachuu hin danda'a. Nami cufti sagalee aga tokko dhaabuu hin danda'a. Ammoo sagaleen dhaaban cufti ak tokko mee ooftu jechuudha. Booshee dhaaban tan booshee marqan nami cufti marquu hin danda'a. Ammoo booshum tanayyuu tanamummaan dhaabu takka akka mi'aa jechuudha. Kitaabii barreessanillee seenaan barreessanillee akkasii jechuudha. Waan barreessit kana mi'eessite akka nami dubbisuu illee gartee waan kan maachee guldeemu. Maquma kitaaba barreesse callaa akka hin taane jechuudha. Ebil bitta kitaaba barreesse jiraa callaa akka hin taane jechuudha. Waan barreessit sun dhugumaan wanni sun gartee waan qalbii tante hee jira qalbii tante gammad haatu waan kan namni hojjaa dubbisi warra dhandhamataa warra barataa jettu. Dubbiin sii gala akkas ta'uu malee jechuudha. Malee ebelulleen kitaaba barreessee jira callaa akka hin taane jechuu barbaadeeti. Warri filosoofii hunini warri falaasama hunini warri filosoofii or the philosophers they have a very well known you know saying or proverbs. The philosophers maani warri philosopheri hunini nami tokkini gaafi inni bilchaatu gaaf gan 40 ga'ee jedha. Nami tokkin pure maturity yookaan nami tokko bilchaate yoo jedhan nami tokko dhugumaan bilchaate yoo jedhan gaaf gan 40 ga'u bilchaataa jedha. Marroo kanaaf maan jedhan seet you should not write book until you reach 40s jet. Hagi gan 40 ga'uun nami tokko kitaaba barreessuu hin qabu jet. Why? Gaafi jettu kai duwa mammo maaniif? Wanni akkasiitiifi nami ganna 40 gadi jiru akka dansa bilchaatee mature hin taane jedha. Eger waan nu sodaannu yaadumuu fi deebi'ee ofii morma tan sodaannee jedha. We fear that a person who is under 40 and writes a book might contradict his own words jet. Deebi'ee ufum nami sun deebi'ee ufum morma yaadumuu fi khaas kan kitaabumaa keessatti deebi'ee ufum morma tan sodaannee jet. Sababa kanaaf nami tokkini ganna 40 gin gahin kitaaba barreessuu malee jet. Eger deebi'ee ufumaan uf mormaa jet. Tan sodaannee jet. Waan ajaa'iba analojiin kunini gar Booranaallee jira. Aadaa Booranaa hojjata laaltu nami tokkini abba gadaa ta'ee baalli fuudhuu fi ganna 40 ta'uu qaba. Laal uummatni keenyallee Booranni keenyallee laadoo barnoota addunyaa kan barachuullee baate waan kan hin beekaa jechuudha. Nami abba gadaa ta'u tokko nam akka dansa bilchaa ta'uu qaba. Kanaaf nami tokkini akka 40 gahin abba gadaa ta'uu hin qabu jedhu Oromoon Boorannillee jechuudha.
Maaniif ennaan namni tokko eegan 40 ga'e waan cufee argee jechuudha. Ya bilchaatee jechuudha. Namni kun nama akka dansa guddisee mirga bitaa laalee in argitayyuu adoonoo winee walaaluu jechuudha. Nami gane 20-30 keessaa ammoo nama akka malee oowu. In oowu nami. In oowu jechuun jarjarsuun kee jiraachuu dandeetti. Marroo garii nami kitaaba barreessu kun iyyuuni in argitayyuu murk ta'uu dandeetti. Garta nami ammoo gaaf ganna 40 ga'u dhugumaan akka malee waan bilchaatuu fi waan godhuuf waan dhiisullee akka dansa beekaa jedhu warri filosoofii hun. Waraanni kennallee nami tokko abbaa gadaa ta'uu fi yoo diqqaat ganna 40 guutuu malee jedhu. Waan isan ajaa'iba Ameerikaalleen seerummaan qabdi konstitushinii isii keessatti. Nami tokkin pirezidaantii Ameerikaa ta'uu fi yoo diqqaat ganni 35 ol ta'uu qabaa jedhan. Nami ganni 35 gadi pirezidaantii Ameerikaa ta'uu hin danda'u. Laal wanni kun cuftu wal fakkaatti. Maaniif ennaan nami tokko dhugumaan gaafii inni deeply analyze analyzing skill dandeettii waan akka waliif fidanii yaadanii gabbuusanii gargar baasu gaafii inni qabaatu kan inni akka malee bilchaatu highly matured yoo ganna 35 olii yookaan ganna 40 kan guute jechuudha. Kanaaf warri filosoofara waan jedhu nami ganna 40 gadi kitaaba hin barreessinii jedha. Nami ganna 40 gadi hojja kitaaba barreessu eger deebi'ee yaadumuu fi morma tan sodaannaa jedha. Duuba ijoolleen ta'e hedduun kitaaba barreessuu jirti. Kan jennu nami ganna 40 gadi cuftii hin bilchaanne jechuun nami dhalootaan nam ganna 10 ganna 20 nam ganna 40 illee caalu dhalootaan bilchaatu jirna walum keessa jira jechuudha. Ammoo in general sense akkuma walii galaatti. Duuba kitaaba barreessuullee dansaa ammoo kitaaba barreesse callaa fakki hin taane. Dubbiin sii gala kaayoo qabaadhe. Maaniif barreessuu filatte? Amma niyyoo mataan kiyyine. Nami hedduun na beektan akka waaba barreessu social media kanarratti akka waaba barreessu. Ammallee aniini ufsaaduuf hin jenne narration ability dandeetti waseenessuullee hin qaba. Anan masumtaa'ee seenaa scripti ta'e seenaa dharaa tokko kam akkasuma create godhuu danda'a. Binsi gala. Ammoo duub marroo iddoo okay isi anillee waan akkam social media irra babarrees kana kitaaba jijjiire yoo kitaabaan baase yoo edhe ufuma kiyyaaf gaafadha jechuudha. Duuba sumtaa'ee laalee wanni har'a yaaduu jiru kunini ganni shaniin duuba yaadee kuniyyuun hojja fakkeenya jijjiiramu. Aniyyuun eger hojja deebee boruuf uf mormoo edhe yaada jechuudha. Binsi gala. So marroo kanaaf maalidha? Yoo waaqi lubbuu na dheeresse kitaaba barreessuun kiyyin oolu. Ammoo yoo barreessuun oolin ebelu barreesseef adoon ta'in waan dhugumaan ani itti gammadu waan dhugumaan na ibsa waan dhugumaan nami warra barataa jedhu tokko hojii in argitayyo nallee keessa kiyyalle gammachiiftu nami waan sun dubbisullee warra baratu edhe ayyaa tokko waan akkasii tolchuu qabaa yoo barreessuun kiyyin oolin yaadi jedhu qabaa jechuudha. Kan hojjedhu warra kitaaba barreessuu jiru isan diqqeessuuf adoon ta'inu gartee laallachuun dansaa jechuudha. Ebelulleen kitaaba barreessee maxxansee jira afaanum kennan barreesse nallee maaliif hin barreessinaa adoon ta'in kitaabii hankee hunini yoo barraa'u kan namaatiin wal bira qabuuf adoon ta'in namaa wal fakkaachuuf adoon ta'in waan barraa'eef mataa isaa qabaachuu qaba jechuudha. Dhugumaan waan nami tokko warra hubatu waan nami tokko warra baratu in argitayyo. Kan nami dubbisuun illee abboo ebelu bagum kitaaba kan barreessit kasiin jedhu ta'uu malee jechuudha. Yoo kitaaba tokko barreessite fakkeenya kitaaba jajjabaa wayii barreessite yaaddan sana nami sii kennu argite borkasuun caalullee barreessuu dandeetta jechuudha. So kun akkuma dhaamsaatti akka naa ta'uuf kaaniini dhalootii gartee kakka'umsa argachuu jira jechuudha nami baratee waan barat kaanillee gartee gara hojiitti gara
biiriitti kitaaba barreessuutti walaloo hojii artii akka hojjechuu danda'uun kunini waan nam gammachiisaati. Gama kanaanii ijoollee teennaan jabaadhaa jedhaa jechuudha. Akkasii dhaamsee hin kana galatooma warri as jirtan warri na hordofaa turtan illee ulfaadhaa isaniin jedha. Naga waaqa lafa keessa jiraadhaa isaniin jedha.